kaleessa guyyaa qidaamee sa'a torba irraa eegalanii qabu eegalanii hanga har'a sa'aatii kana jechaadha karaa irra deemanii nama baasa yaabbate baasa irraa gadi buusanii waraqaa eenyummaa kee fidii maali maali injinniin hin jirtu jechaadha waluma fuudhanii tumaan dirgin godhaniidha jiran jechaadha. Hashama arka fone kamna ga kabla ni jirtani jirta to ta fika jonto talma no romo kan YouTube ridi ma ko shorrosan ana ridi ma gangi yo ga ridi ma ko shi mal ko tarufti ko kan jirtan ta te chara har wana wahi kabla du fera wana kan ha ta ka jide be ko garu har o jitor wada mal fo jitan dirka maki ya ba tur fe chara video hanam na argite yuro awala de share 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 godi am matin tan wan an ha so kan af hanga do mat ndage fado sin jara hanga do mat ndage fada sin jada hago dumara tu watu jira mail ni kana jetta tara lemiden oromo hundi kan yamani ke sirtan akka war yamani ke sapetan inja tara rakko ra jirani umman jollen oromo singiram tara nawba teman han ke sirata saati kana ti information namni na kana ti ni information ko mo ko do fe youtubera gudda bae gudda subscribe tin sa kuma ibata ko oltare singiram tara youtubera gudda ra wanna han isatto amma record na wore wanna han akka tan taman hojjatu nanjere isa isin dage isa wan inni jero chada inni simale ko anjata ta chada lolli ro amma hana kale sara jamare tin yamani ke satti gurama tin jira war nam gurra cha jadame akasma salami oromo te malte malte furani tin war ka bate ka bacho bate furani nam mane hidati galcha jirani ergaman hidati galchani mo wan ta guddato wan na gudda ranga hani kana fu chada wan inni amma wan kana sen ta so barbade mal yo ta wan ani sen ta so barbade akka lemmi dan te na to oromo biya yamani jiran of egane chara singiram chara akka gadi himbane wonto ta kana kana kan goni akka bi waraga gabate qabacho bate akka hoji hinde ne koji qabato akka fi mano vita wa gawon ho tasaga bawte yo kan taraga gaute chara yo kan wanu mate ha gato ani degane te chara kana fo chara wonna kana me mucamman kuniyu mal jada singiram chara kon kuma isara dege tani ko pi hen ha do mati na fana tura ha ga do mate chara please share goda wonna kana aga OMN Ibran OMN Ibran haga sanin baksanin ga sanin jitor bada amma kara isasin dabarsa kalatima kara satin sanin dabarsa sin jira so inu de karama nu de ge fadda sin jira tikun kan e gale chara kale sa guya mal sa ki mata ho gida kale sa guya kidame sa torbar ra e gale ni kabu e gale ni hanga har'a sa'aatii kana jechaadha karaa irra deemanii nama baasa yaabbate baasa irraa gadi buusanii waraqaa eenyummaa kee fidii maali maali injinniin hin jirtu jechaadha waluma fuudhanii tumaan dirgin godhaniidha jiran jechaadha. Namni keenya biyya kamittuu kabajaa hin qabu dhugaa baay'ee nu yaaddessanii jiranii baay'ee yaaddofnee jira UNHCR humna isaatii ol waan ta'e natti fakkaataa jira wanti kana waan ta'eef redi dirqama dabarsuu qabda waan kana yoo danda'ame har'aatti gadhiifamuu qaba wanti sun jechaadha oowwa kanaan jechaadha gadhiifame akka namni hatta galgala kanaan irraa hanga boruullee akka of eeggatu yoo ammoo biyyi nagataatellee deebitanii dabarsitanii fi waan kan irratti nama odeeffannoo akka gootan yoo danda'ame OMN biraanillee akka geettan garanumaan isin gaafanna taame jechaadha odeeffannoodha malee waan NHCR in kawal abde kan dibani batti ku bankamnu warra waraqa enyuma UN qabu gutu isani je chara fudani hidatti gura jirani nama guracha tae waraqa harka qaban gutu nama argan gutu fudani tumani danna ka jirani namni tokko dubartoni kan ujide lagantu jira diriro tokko kan daiman e gantu jira dirri daiman ofi mana titti cufee yookaan sukkaara bitaa fi aanan bitaaf jedhee yoo gadi bahu fuudhanii tumaan kutanii daa'imni sun mana keessatti waan rakkinna biraa keessa gahuu dandeessi jechaadha. Amma walumaa galatti rakkinni magaalaa Yaman sanaa kana keessatti uumamee jiru nama keenna guutuu fuudhanii iddoo hojii nama jirullee hojii irraa baasanii hidhaa jiranii kanarratti osoo hojjettanii baay'ee gaariidha. Rakkinni guddaan jiru kana tokko kana. Lammaffaa ammoo ijoolleen magaalaa biyya Yaman magaalaa sanaa keessa jiraatan bitaaqaallee yoo qabaatan akka of eeggannoon socho'an mana isaaniitii osoo bahuu dhabaatanii irra gaariidha.
waan akkanaa akka gorsitaniif akka dabarsitaniif namni rakkina guddaa keessa jira rakkina guddaa keessa jira nama maatii qabu jira akka maatii ofii horatu maatiin nama jajjabaa mitillee amma keessattuu ijoollee daa'imman rakkina hamaa keessa jirti kana waan ta'eef wanni akkanaa kun maaliif akka nama keenyarra qofa xiyyeeffatamee yeroo hunda dalagamu nu galuu dide warra paaspoortii qabu hiqaamaa qabu hin tuqani. Warra waraqaa eenyummaa baqattoota guutuu isaanii jechaadha walitti guuraa jiran jechaadha warri biyya kana bulchu jechaadha magaalaa Yaman sanaa bulchan kana haala isinii mijaa'een irra dalagaa uummata dhaggeessisaa uummanni addunyaallee akka dhaga'u sagalee keessan taa'aa fi dhaggeessisaa isiniin jenna jechaadha. Hayyee hayyee biroo fi eeguun amma seeraan wajjin baasse jirta amma hojjatee ganama. Dhaggeettan jirtan jedheetiin yaadaa waan jedhamee jechaadha isin hundi keessanii jechaadha anamma kanarraan dabalata wanni an jechuu barbaadu tokko maali yookaan an jettan taate jechaadha ati obboleessa qabdaa ati obboleettii qabdaa ati yuutuubaraa ati feesbuukaa ati inistagiraamaraa ati tiktookaraa hundi keessanuu wanna kana jechaadha akka irra hojjetan piliis maalii fi wanni tokko erga taree gadduur awwaluma walitti yoofni bareeda isin garaam jechaadha erga taree baay'ee gaddina isin garaam jechaadha wanni tokko erga jala tareetiin jechaadha. Saniifu amma wanni isin nu gootan takka yookaan jiraatu sheera akka gootanii uummata Yamanii ga'u ijoollee Yamanii jirtu biraan akka geessan hin jirtu yuutuubaroonni Yamanii keessa baay'eetu jira garuu sa'aa kanatti jarri waan kana hojjechuu hin danda'an malee silaa jirru naan ergan siin gaariiramuu caa waan kana jarri waan akkanaa kana hojjechuu hin danda'an garuu warri biyya biraa jirtan hojjedhaam sa'aa kanatti jechaadha piliis warroota asanii. Reedii isin hundi keessuma jechaadha warri akkan akka waan akkanaa daddabarsan jechaadha warra akka waan ziinaa dabarsan baay'ee osoo hojjetanii baay'ee dhisanidha jechaadha akkasumas yuutuuroonni biraa kamiyyuu haa ta'u irratti hojjedha garuu warri Yamanii keessa jirtan isin hundi keessuma piliis waraqaa qabaatanii qabaachuu abaatanii mana keessan keessa hin bahina haga dandeettanii dhokadha hojii keessanillee hin deemina maaliifu namni tokko yoo lubbuun jiraate isin garamcha yoo fayyaa qabaate hojjetachuu danda'a. Yoo fayyaa hin qabaan inni iyyuu hojjetachuu hin danda'u jechaadha saniifuu jecha takka fuutanii mana hidhaatti galchan jechaan achitti dararamtaa jechaadha saniifuu hojiin sun sitti hafuu si wayya kanaafuu pilees hin hojjetinaa hojii keessan irra dhaabadhaa haga wanni kun tasgabbaahee furmaan tokko argamutti manuma keessan taa'aa haga xiqqoosi jechaadha jechaan achi keessallee dawaawwalaa ijoollee hojii waliif informuu gadhaa amma wanni kun jecha namni tokko nama baay'eetu achi keessa jira oromoo baay'eetu achi keessa jira eenyummaan lammummaan biyya kamiyyuu siigaleedhaam jechaadha eenyuma iyyuu haa ta'u haga dandeettan walii daddabarsaa. Anamma fakkeenyaaf nama Yamanii beeku jira an isaanii hin dabarsaa hiriyyaa kan kiikaate beetu jira yookaan beeku danda'a isaatti himee inni kan itti himee akkasitti akka of eegan haa goonu isiniin jedha haga eegas jirri deemaniitiin jechaadha dararamanii nu asii sheera walii goonee achi biraan ga'uudha kanammoo moor anamma fakkeenyaaf miidiyaa guddaa qabaadheetii miti garuu yuutuubara guddaa qabaadheetii miti isu OMN biraan geettanii viidiyoo kana fuutanii OMN biraan geettanii baay'ee kana dhisaniidha waa'ee kanarratti yoo hojjetan OMN jechaadha. Isa dabarsa waan ta'eef piliis namni OMN kontaakta qabaattee jirtu OMN bira nuugayaa uummata Yamanii kana isoo wanni hin godhin dafanniitiin faa eeganii karnumaan yaada kee ibsachuu barbaada akkuma dhageettanis waan marayyuu dhageettanii jirtanii machaadha daa'imattu jira warra baqa nama baay'eetu jira isin garaa machaadha akkamitti akka nama fuudhaniitiin biyya nama galchan isoo biyyattu nama galchanii nagaan rakkoo hin qabu garuu achii sun immoo hin ta'u mana hidhaatti nama galchanii achitti keessa nama dararan ilma namaa ta'e immoo namni waan kana namaa hawu waan jiru natti hin fakkaatu. Isin garaa jechaadha saniifuu yoo piliis wal haa gargaaru sheer walii godhaa wanna kana waliif dabarsaa isin jechuun dhufee waan biraatiif miti kana waan hatamtama waan ta'eef anallee hatamtama dirqama kee ofirraa kiyyaa bahee jira jechaadha isin garaa jechaadha dirqama kee ofirraa bahee jira isinis dirqama keessan bahadhaa sheer walii godhaa warra Yamanii jiru biraan walii gahaa yuutuubaroonni yaaramanii wanna kana hojjechuu hin danda'an maaliif achi keessa jiraatanii achi keessa hojjetanii yookaan jara qabu iyyuu danda'an jaruma iyyuu jechaadha saniifiyyuu yuutuubaroonni biyya biraa piliis wanna kana sheer walii godhaa. Isin hin jedha magaalaa sanaa moo akkasiyaa magaalaa sanaa kana keessa baay'ee hin jira jedhanii waan akkanaa hojjechaadha saniifuu dubbiilee isinitti hin baay'isu galatoomaa waan dhageeffataniif ulfaadhaa kanaafiyyuu sheer walii godhaa isin hin jedha piliis warri Yamanii keessa jirtan gadi hin bahinaa waanumata iyyuu haa ta'u of eegaa waan akkanarraa jechaadha haga wanni kun martuu tasgabbaa'utti of eegaa isin hin jedha karnumaan galatoomaa warri sheer nu gootan ulfaadhaa isin jedha torbee torbee gaarii guyyaa guyyaa gaarii. Halkan halkan gaarii isin jedha haggu torbee gaarii isin jedha dhiifama hanga boru walitti deemnutti nagarnaa turaa boru viidiyoo biraatti wal argina galatoomaa ulfaadhaa andirii diimaa kush chaawu isin jedha.
wreck his own, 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 wreck his own,